Quba qabduu laata? Guyyaa har'aa irraa eegalee korojoo pilaastikaa feestaaliidhaan mi'a qabachuunis ta'ee gurguruun akka nama adabsiisu beektu magaalaa Finfinnee keessatti. Har'a Majji 23 bara 2018 irraa eegalee feestaaliidhaan mi'a qabachuunis ta'ee gurguruun nama adabsiisa. Har'a guyyaa gabaati. Maarree maal qabattanii yoo gabaa baatan isiniif wayyaa? Korojoo waraqaa korojoo huccuurraa hojjetamee fi meexxii irraa kan hojjetaman eeyyamamaadha. Qajeelfamni pilaastikaa feestaalii dhorku kun eegumsa naannoo fi madaala qabeenyaa uumamaaf akkasumas qulqullina magaalaaf shoora olaanaa taphata. Garuu oomishaaleen feestaalii bakka bu'an gahaan qophaa'aniiru laata? Abbaan taayitaa eegumsa naannoo federaalaatti hoogganaan deeksii to'annaa balfaa Waasiyuun Alamuun mootummaaf abbootiin qabeenyaa dhuunfaa oomishaalee feestaalaa bakka bu'an irratti dursanii hojjechuu akka jalqaban himani. Korojoon carqii jirbii irraa hojjetaman miicamanii yeroo dheeraaf waan tajaajilaniif filatamoo ta'uu himu. Korojoon waraqaa kaakii irraa hojjetaman ammoo daldala nyaataan wal qabataniif mijaa'oo ta'uu dubbatan. Mootummaan hojiirra oolmaa qajeelfama kanaaf deeggarsa walirraa hin cinne waan taasisuuf uummannis hojiirra oolchuun akka tumsu dhaaman. Kana jechuun mootummaan waan dhaame kana uummannis akka hojiirra oolchu jechuudha. Namni korojoo feestaalaa baatee argame yookaan gurgure akka adabamullee yaadachiisaniiru. Kanaaf egaa hordoftoota keenya guyyaa har'aatii kaasee yookaan Amajji 23 bara 2018 ganama kanaa kaasee magaalaa Finfinneetti feestaala baatanii deemuun waan hin danda'amneef namoonni hundumtuu of eeggannoo godhaa, adabbii irraa oolchaa isiniin jenna. Kun egaa miidiyaa keessan madda odeeffannoo kan isinirraa odeeffattanii fi yaada garaagaraa irraa argattan gonfoo miidiyaadha. Informationii yookaan wantoota garaagaraa argachuuf subscribe, like, share godhaa. Eebbifamaa yeroo dansaa qabaadhaa.